Harka fuudhee ashamaa akkam jirtu hordoftoota koo nageenyi koo kan jaalalaa kan kabaja bakkuma isin jirtanitti isin haa qaqqabu jecha har'as immoo viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Osoo gara viidiyoo guyyaa har'aatti isiniin dabarsin duratti warroonni chaanaala koof haaraa taatan chaanaala koo sabskiraayib gochuun akkasuma viidiyoon koo yoo isinitti tole laayikii godhaa isiniin jedha. Egaa kabajamtoota koo har'a mana meeshaaleen jira jechuudha. Akkuma viidiyoo keessatti argaa jirtani mana meeshaan hojjetamu jira jechuudha. Meeshaalee kamuu as keessatti ni hojjetama. Algaa, qumsaaxinii akkasuma kitchen kaabineetii soofaan illee ni hojjetama jechuudha mana kana keessatti. Egaa hordoftoota kiyya akkuma argitanii meeshaaleen hojjetamee baay'isni jira. Akkasumallee kan amma hojjetaa jiranis jira akkuma argaa jirtan jechuudha. Kan inni amma babbanaa jiru kuni kitchen kaabineetidha jechuudha. Kitchen kaabineetii baay'ee bareedadha jechuudha. Tadarraabii hin qabu. Kuni ajajaan hojjetame jechuudha. Yeroo meeshaalee hojjetattani akka fedha keessanitti jechuudha kan isin hojjetamu. Fakkeenyaaf kitchen kaabineetii tadarraabii warroonni hin barbaanne jechuudha. Tadarraabii jechuun girgiddaa irratti jechuudha. Kitchen kaabineetii immoo namoonni kamuu namni wallaaltan hin jirtani. Egaa akkuma fedha abbaatti hojjetama jechuudha akka ajajaatti. Kan girgiddaa waliinis kitchen kaabineetii guutuusaa jechuudha. Guutuusaa girgiddaa waliinis jalaa gubbaatti ni hojjetama. Akkasuma normaalii akka nama banii isinitti agarsiisu dizaayinii sanaatiin in hojjetama jechuudha. Kabajamtoota hordoftoota koo amma immoo alatti bahee jira jechuudha. Alattis kun hojjettoonni akka jiranitti hojjetu. Kana qofa osoo hin ta'in manni meeshaalee kanaa jechuudha. Balbalallee ni hojjetu. Barrii manaa akkasuma barrii halaa balbala halaa walitti galan jechuudha. Akkasumallee balbala keessaa ni hojjetu. Ala waraabaa jira jechuudha. Meeshaaleen guutuun muraastis ala ni jira. Akkasumallee keessaaf alatti waan hojjetamuuf kana inni harka kootiin qabadhee jiru immoo jechuudha. Barriin kuni baay'ee natti toltee jaaladheen jira. Barrii karraati jechuudha. Anillee ofii kootii ajajjuuchuufan as dhufe jechuudha. Ani asii barrii karraa hojjetachuu dhufe. Barrii karraa gaafan isiniin jedhu kan alaa ittiin ol galan jechuudha. Hordoftoota kiyya na hubadha. Egaa manni kun baay'ee natti tolee, hojiin isaaniillee natti tolee, irruma deemee ilaalan jira jechuudha. Maal kana qofalee amma mana sana immoo seenee soofaa akkamitti akka hojjetanii ilaalan jira jechuudha. Egaa mana kanatti jechuudha meeshaa hedduudha kan inni hojjetadhee duraanii. Ammas hojiin isaanii baay'ee natti tolee meeshaalee biraa ajajachuufiin mana kana dhufe jechuudha. Achumaan immoo viidiyoo isinii waraabee akkasuma isinis akka mana kanatti hojjetatta kana ajajattan barbaaditan viidiyoo kana waraabu jechuudha. Egaa soofaallee akka abbaan ajajettetti kan isaan hojjetanii. Viidiyoon xiqqooshii mana keessa ta'ee ifa hin qabu jechuudha kabajamtoota keenya. Isaaf immoo ijaaf qalbiirraa na hambisaa isiniin jecha. Egaa akkuma argaa jirtanii soofaan kun ajajameeti kan hojjetamaa jiru jechuudha. Xiqqoo waan manni keessa ifa hin qabnee fi sirriitti isinitti mul'achuu dhiisuu danda'a. Xiqqoo kaameeraa irraa siqsee waraabaa jira. Kanaaf egaa soofaan wanti kamuyyuu ajajaanis ni hojjetama. Akkasuma hojjetanii lafa kaa'anis illee ni gurgurama jechuudha. Hordoftoota kiyya. Egaa asumaan wantin viidiyoo kana isinii maraa jiruuf jechuudha. Namoonni magaalaa kana jirtan jechuudha. Magaalaa kamuyyuu yoo jiraattanii meeshaa mana keessan isinii bareechuu danda'u. Fakkeenyaaf kan akka soofaa, kan akka qumsaaxinii, kan akka algaa, biifee, meeshaalee akkasumallee kitchen kaabineetiin nu barbaachisa. Kitchen kaabineetiillee ajajachuu hin dandeessuun isiniin jedha. Ani mana kana yeroo lammaffaadha jechuudha. Mana kanatti kanan deebi'e meeshaa mana koo guutuu mana kanattidha kanan hojjetadhe jechuudha. Fakkeenyaaf kan akka algaa, qumsaaxinii, biifee, kitchen kaabineetii wantoota garaagaraa wantoota kana manuma kanattidha kan inni hojjechiifadhe jechuudha. Ogummaan isaanii baay'ee namatti tola. Haalli simannaa isaaniillee baay'ee namatti tola. Akkasuma meeshaalee tokko yeroo ajajjan jechuudha. Dafanii baasu jechuudha. In tursiisanii namoonni tokko garuu in tursiisu jechuudha meeshaa.
fakkeenyaaf ji'a 2 ji'a 3 ji'a 4 illee kan tursiisan hin jiru namoonni tokko jechuudha. Isaan kun garuu baay'ee namatti tola. Waan tokko yeroo hajajachan akkuma isaan hajajanitti meeshaan sun isinii ba'a jechuudha. Ani dambanyaa kootii jechuudha. Har'a immoo viidiyoo maruu qofaaf hin dhufne akkuma duraan isinii tuqee bira darbee balbala ajajachuu dhufe jechuudha. Balbalaa karra asumaan egaa wantoota mana kana keessa jiran isinii viidiyoo waraabuu barbaadetanii jechuudha. Namoonni baay'een fakkeenyaaf mana ijaarrattanii meeshaa akkamii ajajanna mana keenya keessatti meeshaa akkamii nu barbaachisa jettanii illee yaaddu garuu yeroo yaaddan immoo gara hojiitti illee ni jijjiirtu. Kanaaf egaa namoonni mana kana keessaa jechuudha meeshaalee kamuu jechuudha. Kuni meeshaa mukaati jechuudha mana kana keessa kan jiru. Meeshaa mukaa bira darbee meeshaalee mana keenya keessaa nu barbaachisanii nu biti boonee warri jettan illee fakkeenyaaf meeshaa biiffee jechuudha. Waan hedduutu nama barbaachisa. Tokko lamaan immoo meeshaa biiffesaa ta'uu meeshaa mana keessaa fakkeenyaaf namoonni biyya ormaarra akka hojjechaa jirtanii gorsa isiniif haa ta'uuf viidiyoo kana waraabaa jira jechuudha. Namoonni biyya ormaa hojjechaa jirtanii karoora baafadhaa. Karoora gaafa baafadhaa isiniin jedhu wanti hunduu karoora malee hin ta'u jechuudha. Si'uma tokkotti yeruma tokkotti waan tokko karoora malee gochuun in ulfaata. Meeshaa mana keenya keessaa wal jala fakkeenyaaf algaa tokkoof qumsaaxinii tokko amma yoo hojjechiistan kitchen kaabineetii fi akkasuma biiffee meeshaa immoo yeroo tokko akkasitti karoora malee meeshaa mana keessaa si'uma tokko jalqabee si'a tokko guutaa jechuun baay'ee tokko ulfaata kabajamtoota hordoftoota keenya. Kanaaf egaa meeshaalee mukaa akkasuma balbala meeshaalee biiffee keessa walumaa galatti meeshaalee mana keenya keessatti nu barbaachisaa jettanii yaaddanii yoo na ajajattanii akka fedhii keessanitti isinii bitee dhiyeessuu nan danda'a hordoftoota keenya. Egaa meeshaalee egaa amma viidiyoo kana keessatti argitanii wantummaan mana kana keessatti hin hojjetamne hin jiru jechuudha. Akkasumallee teebilii nyaataa jechuudha. Teebilii nyaataa warroonni barbaadan wanti mana kana keessatti hin hojjetamne hin jiru waan ta'eef heloo jedhaatii na ajajadhaa isiniif kan hojjedhaa akka ofii kootitti yeroo na ajajjan akka kiyyaatti waan hundumaa ilaalee isiniin hojjedha jechuudha. Meeshaa akkasuma kan gabaarraa suuqirraa bitamus yoo barbaadanii namoonni biyya alaa jirtan akkasuma biyya arabaarra hojjechaa jirtan maatii keessanillee kallattii garaagaraatiin meeshaa haa ta'u waan nyaataa haa ta'u sapiraayisii gochuu yoo barbaadan bilbilli koo sa'aatii 24 guutuu banaadhaa heloonaan jettanii waan barbaadan ajajachuu hin dandeessuun isiniin jedha kabajamtoota hordoftoota keenya. Egaan lakkoofsa bilbila kiyyaa jechuudha viidiyoo kana jala mata duree jala isiniif kaa'a. Akkasumallee piinii isinii gochuu nan danda'a jalatti kabajamtoota hordoftoota keenya. Egaa viidiyoon kiyya guyyaa har'aa baay'ee isinitti tola jedheen abdii qaba. Wantoota garaagaraa immoo viidiyoo kanarratti nu hojjedhu jettan